Nagaan isiniif haa ta'u. Viidiyoo kanaan waa'ee kennaawwan ayyaanaa Hafuura Qulqulluu barumsa gabaabaa Macaafa Qulqulluu irratti hundaa'een isiniif dhiyeessa. Hiikkaa kennaa ayyaanaa. Kennaa ayyaanaa jechuun kennaa bilisaan yookaan tolaan gaarummaa isa kennuu irraa kan ka'e nama kennamuufiin hin malleef kennamu jechuudha. Kennaa kana fudhachuuf kan mallu taanennaan utuu hin ta'in tolaan yookaan ayyaanaan kennaa nuti Waaqayyo irraa fudhanne hundinuu kennaa ayyaanaa jedhama. Mee bakka afuritti qoonnee haa ilaallu. Kennaa ayyaanaa Waaqni Abbaa nuuf kenne Gooftaa Yesuus Kiristoos. Kennaa ayyaanaa Waaqni Abbaa karaa Yesuus Kiristoos nuuf kenne jireenya bara baraa. Kennaa ayyaanaa Yesuus nuuf kenne Hafuura Qulqulluu. Kennaa ayyaanaa Hafuurri Qulqulluun nuuf kenne kennaawwan ayyaanaa ittiin tajaajilan kan nuti har'a barannu waa'ee isa kanaati. Hiikkaa kennaawwan ayyaanaa Hafuura Qulqulluu. Gooftaan Yesuus Kiristoos mataa waldaa kiristaanaati. Waldaan kiristaanaa immoo dhagna isaati. Akkuma dhanni keenya qaamota garaagaraa hedduu qabu, waldaan kiristaanaas amantoota hedduu qabaachuu malti. Akkuma qaamonni keenya hundinuu hojii garaagaraa qaban, amantoonni yookaan warri dhanna Kiristoos ta'anis hojii garaagaraa isaaniif kenname qabu. Hojii isaaniif qoqqoodame kanatu kennaa ayyaanaa Hafuura Qulqulluu jedhama. Hafuura Qulqulluutu kenna waan ta'eef. Dhagna nama tokkoo keessa qaamni hojii yookaan faayidaa hin qabne akkuma hin jirre, namni waldaa kiristaanaa yookaan dhanna Yesuusitti dabalame tokko kennaa ayyaanaa yookaan ga'ee hojii hin dhabu. Nama hundumaaf immoo hojiin wal fakkaataan hin kennamne. Hojiin ijaaf kenname dhaga'uu utuu hin ta'in ilaaluudha. Hojiin kaleef kenname bulleessuu utuu hin ta'in qulqulleessuudha. Qaamni keenya hundinuu ga'ee mataa isaa akkuma qabu, namni amantiidhaan dhagna Yesuusitti dabalame hundinuus ga'ee hojii yookaan kennaa ayyaanaa adduma addaan ni qabaata. Gurri keenya ani dhaga'uun jaalladha jedhee gurra hin taane yookiin ani hojii kana hin jaalladhu jedhee ija ta'uu hin danda'u. Qaamni hundumtuu hojii isaaf kenname fudhatee tokkummaadhaan yeroo hojjetu nama guutuu tokko ta'a. Kana wallaaluun amantoota baay'ee miidheera. Sababni isaas tajaajiltoonni baay'een tajaajila isaaniitti kan isaan hin milkoofneef ga'ee hojii isaanitti kenname wallaalanii yookaan dhiisanii ga'ee hojii namaa yookaan qaama biraa hojjechaa waan jiraniif. Harki nan adeema gaafa jedhu mataan ulfina qabeessi qaama hundumaa gararraa ooluu qabu qaama hundumaa jala oola. Akka nuuf kennametti waan nuuf kennametti gaafa bobbaanu garuu waldaa yookaan amantoota guddina hafuuraa saffisiisan taana. Kennaawwan ayyaanaa hunduma keenyaaf kan kennu yookaan kan qoodu tokkicha. Innis Hafuura Qulqulluu qaama Waaqayyoo sanu keessa jiraatudha. Kennaa inni nuuf kenne kana hubannee ittiin tajaajiluu keenyaan inni nu keessa jiraachuu isaa mirkaneessina. Gooftaan tajaajillu yookaan isaaf hojjennus tokkicha. Innis Gooftaa Yesuus Kiristoos. Inni kennaa nutti kenname kana akka ta'utti akka ittiin hojjennuuf nu to'ata. Kanaaf Gooftaa jedhame. Ulfina isaa kan fudhatu yookaan inni nu keessaan hojjetus tokkicha. Innis Waaqayyo Abbaa akka ta'e tokkoffaa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 4-6 irratti Phaawulos nu barsiiseera. Kennaa ayyaanaa ittiin tajaajilan Hafuura Qulqulluutu namaaf kenna jechuun namni yookaan tajaajilaan kamiyyuu kennaa ayyaanaa yookaan dibata jedhee nuuf kennuu akka hin dandeenye hubatamuu qaba. Namni kamiyyuu zayitii mataatti naquun dibata akkasiisiif kenneera jedhee isin hin gowwoomsin. Gochi akkanaa kakuu moofaa keessaa dhufe. Inni fakkeenya Hafuura Qulqulluu ture. Isaan kan dibamus lubootaa fi mootota turan. Bara sana luboonni fi mootonni dibata kanaan yeroo dibaman qaama isaanii keessaa mataan isaanii akka dibamu beekamaadha. Mataan keenya yookaan mataa waldaa kiristaanaa hangafni lubootaa fi mootiin keenya Yesuus Kiristoos akka Hafuura Qulqulluudhaan dibame dubbateera. Namni tokko gaafa mataa isaatti dibanni godhamu guutummaa namummaa isaatu dibama malee rifeensa isaa qofaa miti. Haaluma wal fakkaatuun Yesuus dibameera jechuun nuti qaamonni isaa hundinuu Hafuura Qulqulluudhaan dibamneera jechuudha. Kana jechuun immoo dibanni zayitii yookaan waan mul'atu nun barbaachisu jechuudha. Kaayyoo kennaa ayyaanaa. Kennaan ayyaanaa sababa garagaraaf nuuf kennama. Isaan keessaa tokko qaama Kiristoos yookaan waldaa kiristaanaa cimsuuf yookaan ijaaruuf. 2. Amantoonni amma Gooftaan keenya dhufutti itti gaafatamummaa keenya akka ba'annuuf. 3. Jireenya amanaa sanaa cimsuuf. 4. Kennaa keenyaan waldaa kiristaanaa tajaajillee ofii keenya gad of deebisuudhaan ulfina isaa Waaqayyoof laannee abboomamuu keenya akka argisiifnuuf. Kennaawwan ayyaanaa Macaafa Qulqulluu keessatti tarreeffaman. Warri ani jalqaba irratti waamu 5 biiroolee 5 jedhamuun beekamu. Isaan keessaa ergamoonni fi raajonni kakuu haaraa hojiin isaanii inni hangafaa waldaa kiristaanaa ishee qaama Kiristoos taate bu'uura kaa'uudhaan warra tajaajilaa turanidha. Kanneen hafan immoo bu'uura kaa'ame irratti kan ijaaraman yookaan kan dhaabbatanidha. Kennaawwan ayyaanaa Macaafa Qulqulluu keessatti tarreeffaman akka armaan gadiittan tarreessa. Ergamaa, raajii, lallabaa wangeelaa, tiksee, barsiisaa, dinqii hojjechuu,
kennaa fayyisuu yookaan dhukkubsataa fayyisuu, gargaaruu yookaan warra rakkataniif arjoomuu, geggeessummaa yookaan bulchuu, afaanota haaraa garagaraatiin dubbachuu, afaanota haaraa hiikuu, ogummaa dubbachuu, beekumsa dubbachuu, amantii, hafuurota addaan baasuu, raajummaa, tajaajiluu, gorsuu, gumaachuu yookaan kennuu, maaruu yookaan dhiifama gochuu, faarfannaa yookaan faarsaa fi saaxiluu. Isa Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 7 irratti anillee namoonni hundinuu fuudhuu dhiisanii akka koo akka ta'an nan jaalladhan ture. Haa ta'u iyyuu malee namni adduma addaan kennaa Waaqayyo isaaf kenne qaba. Inni tokko kennaa akkasii, inni kaanis kennaa akkasii qaba jedhe irratti hundaa'uudhaan fuudhuu fi fuudhuu dhiisuu kennaa ayyaanaatti dabalanii kan lakkaa'anis jiru. Kanneen keessaa isa kam irratti dursee barnoonni haa qophaa'u? Koomentii irratti naaf barreessaa. Amma danda'ametti tokko isaaniif viidiyoo qopheessuu yaala. Gaaffii fi yaada yoo qabaattanis barreessuu dandeessu. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatiina. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun namoota baay'ee akka qaqqabuuf na gargaara. Ulfaadha.